Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Abiy Ahmad karaa sirrii irra hin jiru, dogongor guddaa hojjechuu jiru warra hin jira. Amma sirrii irra hin jiru. Inni Oromoodha. Harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala du'a wayya beekta. Warri obbaafate, warri du'e kun obbaafate. Warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirrudha beekta. Oromummaa keessa jibbisiisa beekta. Namummaan Doktar Abiyyi isa biteera naan jedhe inni faddaala ture jidduutti an ummata kiyyaaf qaalii beekta. Garuu immoo mootummaan Doktar Abiyyi ana bituu hin danda'u. Biltsiginnaani gadi ba'anii Acaaluu binnee turre. Agrimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Ololli kun eessaa kaate beektaa? Warruma qaama mootummaa keessaa baate. Okay? Maali kaayoon is duub jirtu? Ka mormu keessas hin jira, ka biyya bulchu keessas hin jira. An kana sirriitti quba qaba beektaa? Carra qabeessas waanan ta'eef malee nan nyaatama ture. Acaalu Oromoon saati amma bilisoome. An bilisoome hin jenne. Bilisoomne miti hin jedhe. Cunqursan mallee hin jira. Oromoota Oromoo cunqursaa jira. Okay? Dooktar Abiy Ahmad gaaffii Oromoo hin deebisne waan tokko. Saayikoolojii Oromoo hin eegne waan tokko. Miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisne waan tokko. Inni Oromoo miti waan biraati. Jaal Daawud Ibsaan bara hooggansa isaa Addi Bilisummaa Uummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiisee Finfinneen geenyee waan tokko. Hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo Araat Kiiloon seennee waan tokko. Jaal Daawud Ibsaa nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidayi jedhanii Tigiree gochuun waan biraa. Gadi bahee an Oromoo miti yoo jedhe okay. Inni Oromoo miti namni jedhu sun. Inni Oromoo ta'uu isaa maaliin nu ibsa? Ulfitti wareegameeti. Daa'imni waggaa 10 snaayipariidhaan mataan irraa faca'eeti. Waanan gammachuu qabu sitti fakkaataa? Oromoon du'aa jira. Inumaayyuu waa tokko sitti himu. Bara Wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture. Amma dhageettii hin qabu beektaa? Maaliif seete? Nutu wal ajjeesaa jira. Siyaasa keessatti naan jedhan. Diinni dhaabbataa fi firri dhaabbataa hin jiru naan jedhan. Dooktar Abiyyi sirrii dhaareen jedheen attam jennaan isa nafxanyaa faana isa hamannu kuniin jedheen. Nafxanyaa waliin ta'ee dantaa Oromoo kana nafxanyaaf dabarsee kennuu fi nafxanyaa waliin hojjeta. Hayyoota Oromoo ofirraa dhiibaa jira. Nafxanyaa ofitti qabaa jira inni jedhamu kun. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Jawaar Mahaammad kana wallaalee miti kan Minisootaa irraa as dhufee bar. Qaamni amma aangoorra jiru kun akka Wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Jidduu isaaniitti walii galtee dhabameen uummanni keenya sacrifice amma kanaa kaffalaa jira. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Gaafa ishiin rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan Oromoo. Jarri walilleen booji'an beekta. Namni kamuu saba kamiiyyuu keessaa dhufee aangoo haa qabatu. Kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo. Akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo. Doktar Abiy abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Gaaffiin deebi'ee hin jiru beektaamii? Mee gara fuulduraatti hin deebisu hin deebisan hin beenu. Gaaffiin Oromoos waan guddaan turre bar. Biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti. Waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kana yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM'n jiru hundi jechuudha. Yoo nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa. Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikoolojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe yeetimmiin walad tini balinji la Itoophiyaan ji jedhanii tila hin bubbisu beektaa. Maal dookimantarii nurratti hojjechaa ooluu miti? Farda siidaa hatani siidaa dabaleen soore erga nu daangeessani barri turee bubbulee. Fardi siidaa dabalee sun farda Mililik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Eentati? Namicha nami hattuu. Humnaan qotee bulaa irraa fudhate beektaa? Ijoollee Arsadii Promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira Sisaay Bulbulaa. Waggaa 8n dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte. Siidaa Dabaleen kun nama galaani. Farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti. Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa? Guyyaatti yeroo lama dhiqa beeke naannoo keenyatti nuti. Farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu. Garbuu nyaata gorroo jala hidhamee. Namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensii qaba beekta. Akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani. Goorgisitu taabonni wayii hin ba'a jedhani as birbirsa gooroo kanatti. Namni kun maqaa qaba. Siidaa Dabaleen kun. Namicha bira qaqqabe fakkaa. Minilik bira. Odeeffannoo Minilik bira. Haya. Waa maatiin haa taphatu jedhame. Inni farda isaa miiccee, maaloo jedhee bareechee, galaan irraa sakaraa dhufe beektaa. Sakaraa dhufee goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee, nugusni taa'ee argaa ture. Harkaa fuudhaa jedheen. Irraa bute beektaa. Waametu, farda akkasii kun mootiif malee nama qotee bulaa akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire jedheenii harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme. Kanaaf gaafa amma farda kana laalu nan aara beektaa. Farda hatame, farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofnee nama qaanesiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaan. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba, barbaachisaa taanaan beektaa. Fardi abbaa qaba beektaa. Ayyee. Warri Minilik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan? Fardi kasaati, inni fardumi isaatiin dhufee. No, inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaa immoo rirmi hin nyaatu beektaa. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni? Amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun Tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase, inni yaa'u motorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjiirti, farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa fardaa si jalatti hin qaban. Yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu. Namoonni siidaan kun ka jigani jedha. Siidaan kun yoo jige fardi akkana fardi ka Oromoo Fardi kan Oromoodha. akkam tolchan? Farda akkamitti jigama? Akkam tolchan? Ka jige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay, egaa inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba, inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa, waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte, biyya guddatte, yakkamaa yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo Oh yakkamaa? my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miiramma ekeraadhanni. Jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhugaa. Kaan soba haa jedhu, kaan dhugaa haa jedhu, jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata? Nama lubbuudhaan hin jirre. Aannolee irratti kana godheera, Calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo, bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu, warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara ammallee ulfajjeessaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure, harka yoo mure, maal intini egaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaa irraa kan farda hatu, kan farda saamu. Walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamaan beeta mangisti kee keettee Oromoon lolti. Wanniin isa ka siidaan isa ka beeta mangistu kaan palaasii mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate? Dhimma maltee fi wanni sun. Rifadheeran. Maaliif seete? Tokkoffaa, ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti, nama intini nan yaadda'aaf wani. Maaliif seete? Warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef. Garuu akka kiyyaatti ta'uun malle. Maaliif? Nama harki dhiigni uummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota? Hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii galee. Amma immoo ees jirti sirba qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Hin mormatin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaasu, dhuga moo dhara? Kan callaa wani naa jedhe. Dhuga moo dhara? Dhuga. Garuu hin baane, sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu, waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti bahu gaa hin ba'a gaafa bahu.